Gadi qabee. Maal maaltu ta'e? Dhageessu keessumaa bakka koo jirra jirra. Akkami? Jirra jirra. Nagaartu? Jirra. Jiru jiran ijoolleen? Jirra kunoo. Kootaa kan maal waan alaala. Aha. Koota sirraa. Baanya. Kootu kootu. Baanyi konkolaataa keenya irra irruma deemtaa. Maal hojiidha makiinaa hojiidha waan isaa? Konkolaataan kan hojii bitame. Maal maaltu badere maal ta'e? Kootaa Maali ittiin qotaa hojii isa qabdi. Maal ta'e? Waa sarviis barbaadetti sagalee xiqqoos fiddi jalaati. Yeroo hundaa sagalee wayii fida gaagaa kan jedhu. Sagalee fida? Jalaatii qaba. Achi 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 bari. Bari. Baale. Filtiroosi zayitii jijjiirama achi bara sarviisiin bu'uu gootu. Lukkuu wayii sagalee qaba ilaaltu deebitanii. Kana kan ilaaltu filtiroo qayyartanii kan naafxaas naa jijjiiru. Ati yoo jedhu akka. Kana sirreessii wanti jedhamu koomni ilaali seera. Hayi. Koonaan. Kana qoqqorfoo eeggatanii beekanii. Maal maal badaree samu konkolaataan hojii maaf bitamte? Fardaa warra jaraati hojjala ilaalla kun hojjala rakkina qaba. Lala lala sagalee wayii qaba jala. Wanni waa Cimoodhaan warri ijoolleen keessan baay'ee cimoo dhugaadha. Ijoolleen keenya mana barandaa gaafira malee hojii hojjechuun jaallattu. Karaa hojii. Kan keessarree baay'ee isinitti natti tolee ture. Karaa hojiilee nama ta'e. Gammadeera baay'ee isinitti gammadee kan dura. Karaa hojii. Koot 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 maal taate? Maalni? Maal jechuudha maal kanaa nuti kanaa seentaa? Uffata kanaa seenama? Kana maali? Hin barree seera hojii hin barree kanaa seenama? Kaartoonii jala fudhatanii seenu malee. Tole tole tole. Ee, Tole tole. kanaaf irra deebi'aatii sirreessa bariichaatii akkuma irratti na hojjedha. Deebi'aa gosa. Baay'ee sitti amanu hojii keessan. Rakkoon tokko Yaas qulfii qabadhu. Rakkoon hin jiru. Yeroo seentu immoo tuuttaa irratti waa laa waa godhadhu seenu. Yaa! Akkas seenu. Jabaadhaa. Maal hojii gaa? Jabaadhaa jabaadhaa. Isa nuffisa hayyee hayyee. Jabaadhaa. Keelli keelli. Qabeenyaa qabu malee sammuu qabanii. Maal amma kana kee yoo ta'e nas hojjeta harka koo hojjeta yoo kee ciise maal maddi erga ni deemi immoo kee kan galatti hin barbaadu. Akka barbaade gootee deemtee barbaade. Hojjetu mee hojjetu situ hojjeta silas. Akkanatti. Armi. Armu. Oo. Nama siin mari'achuun barbaade. Maal maal mari'achuu barbaadde mako? Waan xiqqaadha garuu jaarsa qe'ee kanaa gaafachuu asumaan gaafachuu nama jedhee. Maalan godhanni kun? Hin beekta. Abbaa kee duuba waa tokko gochuu hin danda'u. Homaa miti barme homaa miti barme. Sabbata kootti kanan guduunfadhu maallaqa isarraa fudhee kanan hin beeka. Maal godheen isa dhoksee too siif kennuu danda'a jettee? Ani immoo maallaqni akkana barbaachisu hin beektu ni lamaan keessanuu. Sirra immoo isarra immoo situ na hubata jedheen malee ani amma amma kanattis wannoo ta'e miti. Yoo na laattan immoo wayya garuu. Anumaan qabu isa mari'achiise kan inni sii kenne malee waa tokko hin qabu. Egaa dubbii taanaan karaa dubbiis rakkoo hin qabu. Yoo fakka hojjettan eenyu fakka keessanis egaa booda hin baaftu. Ta'uu baannaan lamaan isaas kanuma barbaanne adeemuu dandeenya egaa. Maal taatee ati abbaa kee mari'achiise tan sii kennaa siin jedheera bara. Marii maalii gaafata kun kan koodhaaf kan koon sin gaafachaa jira. Kan kooti. Qe'ee kun kan koo miti. Kan kee gaafa gaafa nu waa taane malee otoo jirru maal gochuu dandeenya? Amma kophaatti sii? naalaatti moo naalaatti isin hin galaafata kanaan irratti. Maammee maammee. Rakkoon. Akkana kunoo. Ay, Maal jette amma? Maal jette jedhe? Homaa jedhe qoosaa jiranti qoosaa fi sinii kadhoo qoosaadha. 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 Maal goota dhuftee bakka kee qabdee na keessaan baaftu? Diddanii. Haadhoo fiddee dhuftee asitti yeroon isii fi isa nan galaafadha. Qabeenya isaa tokko nan bisu. Uu gaafa inni jedhu gurra qeessee dhaggeeffatta qaba. Lama taatanii asitti na ajjeesuudhaaf deemtu jechuudha. An gurbaa gurbaa maal ta'e qaxxaamuraan atis innis anaaf du'a baattu. Maaloo maaloo waa'ee keessanii miti bara. Dhageesse? Waa'ee nama Tokkicha mucaa sanaa malee waan tokko qabu. Tokkicha maamee koo malee kan naa wajjin namaa jiru. Akkana. Dhageesse? Tole qaba. Hinumaan immoo Tole. dureerumaan asimarraa dhabama malee utuu Ufti qaba. lubbuudhaan jiru qabeenya godhatti hin fayyadamtu. Ufti qaba. Dhageessa? Dhaqeen abbummaa sirraa kaasa. Iddoon abbaa kee. Quba keen kaan isatti yoo waara. Amma reefu buqqisama yoo. Dirriba hojjetu dhaabattee na ilaalta. Mini ka. Waan nan jaallanne kee maal hin galan. Dhagaadha makiinaan isaa. Dhagaadha maal irra ejjetee maal godhe gusaan kan saatu maaltu isa gaafatama. Kan saatu maaltu isa gaafatama yeroo barbaadetti waan barbaade gochuu danda'a abbaa qabeenyaatti yaalletti jedhe naan. Hin teessu kee jedhe. Gaa'onii keessa jiradhu jedhe. Lafa hojii fideetu hojjetan keessa liqinee nama sammuun doqqee kan bareechu nuyi kan kee hin teenye nuyi. Makiinaa ofu malee. Ira eeggachaa immoo hojjeta arraba namitti aan fuuluma namitti ilaalee jibbeera. Nama sirrii miti. La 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 la. Kanumaan kanuma sirriitti ittiin keenye yaali. Kanuma dhaqee maamnetti immoo waan biraa irratti yaachisu hojii keenya silaa waan sibiilaa hojii harka qabate gareedha. Harre. Inni nagaa inni nagaa nagaa dhugaa. Dhibee afran maal godhu maal jala ilaaleera. Sila ilaale sila ilaale. Dirriba! Oi! Kot! Baay'ee yeroo sagalee wal faatanii waantu. Hojii irra jira immoo konkolaataa. Attendaansiitu mallatteessiin seentaa? Attendaansii maal argaa jirtu maal badeen dhokadheen hojjechaa jira. Dirqama kun. Amma isin kan bira taa'aa fuudhanii ba'uudha. Waa fuudhanii ba'u. Waa fuudhanii ba'u guyyaa irraa dhuftaniitu hin dhufnee dha manni sirrii godhan. Dirqama hojiidha. Akkuma attendaansii mallatteessuun dirqama ta'e hojjechuunis dirqamatu ta'e dhufanii as oolanii meeqatu hojjetiin galanii? Har'a immoo diimaadhaan nu mallatteessitu waa. Diimaadhaan mallatteessuun diimaadhaan ba'us qaba. Isheenis ayyaantu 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 isa mallatteessitu. Ayyaantu faadha kan waan hamaa hojjechaa oolus kira. Hin mallatteessan. Isaan isa mallatteessan. Rakkoo qabu. Sammuun keessan itti ammaa yaaddu isin. Keessanii waan irraanfattan horii immoo dabaltan. Deeme deeme. Jaldeessa fakkaata kun maali? Maalli qofaan hojjedha har'a? Maal hojjetta? Maalli hojii hojjechuu dhufna isa? Maalli maalli yoo namni amma waa si waamutti maaliif hin dhuftati? Dhadhabeera yoon jedhe malee isin gargaartu. Amma isa mini turme tasgabbaa'eeti. Maamma himme isiniin dabala isiniin dabala inni inni eeggadda akka sibiri amma kana nutti kenne maaloodha. Yoo si gaafatu sodaatti hin gaafadhoodha. Hin gaafatin siin jedhee harreeni. Maal kun yoo na Jijjiiramuuf hojjenna inni. Jijjiiramuuf hojjenna maal goona ree? Abbaa manaadha maqaa afaati yoo dhuufaa baata bara kee maa yoo dhiira taatati. Maal hin gaafadha ree manni maammee maal hin gaafadha? Gaafadhoon nan gaafadha gaa. Nan dabala nan dabalaadha dheengadda amma yeroo inni birrii amma kana nutti kenne afaan keessa si eegee na dhabe. Dhugaa rabbi maal gaafadhoon maal godhan? Maal godhan yoo si dabalame naaf si dabalaman yoo naaf dabalame si dabalame hin gaafadhoon gaafa rakkinaa harka isaarraa fuunne nyaanne amma immoo nuuf dabalii waan ta'e nuuf dabalee jedhuun. La gaafadhu gaafadhuuti ani immoo teellaan gaafadha. Ani immoo teellaan gaafadha. Ana tokko manaadha. Ta'i maal gaafachuu irratti ta'i gaafachuu irratti ta'i lafa hojiitti abbaa manaa ta'i ani immoo manatti galee abbaa manaa ta'a. Maal godhu iddoo lamatti ta'ee sin danda'a. Haa ta'u galii mana ta'a inni hojjedhaa no. Ammati mee waan akkasii na gaafachuu irra maal ta'a achi yoo qabdee achi yoo qabdee hojjenne maal ta'a. Warra hojjedhaa si ture. Maaf ta'a tokko fudhee faati jedhu.